كأممنف دوما هفجر أنا بيلي ثم هجر جودا كأممنف دوما هفجر أنا بيلي ثم هجر جودا حاجة جرو ولنرو أوروميا بيباكين أجنيتكم أنفل مجودا حاجة جرو ولنرو بفندنتين جنة ولقليتكم أنفل مجودا غافي قبا والربالي أورمو والري أمبو ولقا في هاراري غافي قبا أورمو والري أرسي كاجما في هاراري غافي قبا أورمو والري وجي بورنا في هاراري غافي قبا مرت كيسانو بغادو بچو في hedduu qalbii dhagayni gurra gaarii maaltu galee qawweedha handursiisanii OMN'if jawaarii maaltu galee qawraana handursiisanii OMN'if jawaarii tuffatamuu ni taati doorsifamuun ni hojjetti Oromoo qooduun hin danda'ama harka kennisiisuun hin danda'ama Oromoo cabsuun hin danda'ama itti agarsiiftanii miti lubbuu ilmaan Oromoo biyyasaa Oromiyaaf kutannoodhaan dhaabbate gootichi goonni dhalee rakkoo jawaarree bamuuf ka OMN cufamuuf nuta biraan agarre yoo tana taate malee. waan ajaa'ibsiise keessaa OMN jechuun miidiyaa saba bal'aa harkansuu mataati jawaar jechuun olleedha qaama sirna harkansuu ilmaan Oromiyaati osoo lubbuun jirru olleeteen na fudhatan falmate qeerroon jedhan abbootiin gadaa isa dura dhumanne haanu nyaatu allatti adaawa hirratti wallabanii bakka ragaa walgeeffatan walgeeffannaan ka saahibdichaa iboo saahiba kiyya akka itti ragaa sii bahe agartee miijeen kijibee akka itti ragaa sii bahe agartee miijenna jedhee ka'eeti kun maal deebiseef beeyta naa taate naa raayidee jirta jedhee garuu immoo akka ani itti sitiin xalli agartee jedhe sii galee kana waan taateef obboleewwan kiyya ustaaz Kamaal Heebboo Arsii bicharraa hin duune warri gandummaan nu qooduu barbaaddan bilees gandaa waliin qoodina duraanuu tokkummaa dhabutu waa hedduu nu godhe tokkummaa dhabuu wanni inni nu godhin hin jiru tokkummaa dhabatu kana hundaan of fide ustaaz Kamaal Heebboo jechuun waan garaana nyaate keessaa osoo namallee fuudhee osoo mootuu fuudhee ilmaan qabaate garaas hin nyaatu sii galee anaaf jecha siif jecha Oromiyaadhaaf jecha bahee kana buutin isaa dhabame yuutuubii isaa namni beeytu jirtuu laata maal jedha yuutuubiin maqaa isaa maal jedha Nadhii Gammadaa jedha awwala jechuudha achuu Umar Alfaaruq maqaa keetitti jijjiiradhu jedhaniini maqaa isaaniitti jijjiiranii jechuudha maaliif inna ni jaalata Nadhii Gammadaa ni jaalata jechuudha kana waan taateef hedduullee haasa'uu hin danda'u alaa kulli haal Oromoo yaa Oromoo waliin qoodina yoomuu namni dhugarratti du'e jimmallee ta'u Arsis ta'u Wallos ta'u Wallaggas ta'u akka mataa kootiitti haga beeku ni dubbadhaaf haga hin beekne immoo Rabbis irraa nan gaafatu garuu bilees Oromoo waliin qoodina waliin jibbina waliin waanyina waanyoon ta duraatu homaan ungoone jibbaan ta duraatu homaan ungoone waliin jibbina garuu ar'as ta'ee borus ustaaz Kamaal Heebboo Oromoodhaaf jecha bahee dhabame siif jecha anaaf jecha barra osoo jiraatee nama jiruuti yaaftee tanaa miti wallaahi billaahi tanaa olitti jiraatuu danda'u
namni kun nama yuunivarsiitii barate waa heddullee haasa'uun nama dhibaa. Alaa kulli haal Ustaaz Kamaal Heebboo walumaa galatti onnee teenna hunda keessa jira. Quba qabaadha. Onnee teenna hunda, onnee Oromoo hunda warra gandaan qooduuf yaadu kana hin laalina. Garuu mootu takka onnee isiniidhaan Oromoo tokkummaa jabeessa. Kan nama nyaatu nu keessa jira jedhanii Oromoo tokkummaa jabeessa. Odaa tarbii waan jedhee jiru dhageettanii jirtan. Lola kanii shirkatti geggeeffame jidduu shirkaatii fi jidduu boqojjii jidduutti wareegame jedhee akkasitti himaan silaafis homa itti himan hima malee waan ittiin waa meeshaa wayiitiin as taa'e achitti qoratee waan jirtu dhugaa jirtu lafa kaa'uu hin danda'u. Waan itti himan hima jechuudha. Himaa waan itti himan hima hagana dubbiin dhumateeti jira. Garuu dhugaan isaa har'as tahee borus ni baati jechuun nu amma an akka mataa kiyyaatitti haga wallaalumsa kiyyaatitti waan borna saalfachiisu dubbadhee itti kaanfatuu hin barbaadu. Waan Oromoo waliin dha'u dubbadhee boritti saalfatuu hin barbaadu. Maaliif haga yoonallee usee callisee taa'ee jira. Garuu ammas waan nama walitti buusu hin dubbadu. Boritti saalfadha waan ta'eef. Boritti qaanfadha waan ta'eef. Miidiyaa kanarratti waan borsi saalfachiisu abadanittuu hin dalagin. Kana jechuun koo dhugaa isaa dho'isaa miti. Dhugaa isaa har'as ta'e borus ni argannas ni dubbannas. Garuu haga dhibbarraa dhibbatti dhugaan adda nu baatu. Shirka jechuun aanaa kenna ni beeka. Lolli qaniisan deebisifame har'aa miti jechuudha. Ani kana ajaa'iba. Qaniisanuu haa du'u harka jaraatittuu haa du'u. Maaliif gadi bahamee dubbatamuu dhabee kanuma ka raajiinatte maali? Duuti isaa maali? Du'a nama guddaati bara. Wanni si ajaa'ibu immoo osoo qabrii isaa osoo argitee dhayitee araarama irra salaattee araarama kadhatteefi kana hundallee sin dhukkubsu. Osoo qabrii isaa bakka beeyte kana hundas sin dhukkubsu jechuudha. Garuu wanni kana hunda nu godhaa jiru akkuma jiraa isaas dhabne reeffa isaallee dhabne jechuutu xiqqoo garaa nu guube malee akkasiin jettan san arsooma yookiin immoo kanii ka Jimmaa du'e kanii ka Shawaa du'e callifneeti miti. Walumaa galatti dhugaa isaa Rabbi haa baasu. Dhugaan hin turti malee ni baate. Dhugaan ilmoo Rabbiiti. Warri madarratti immoo madaa nu dabaluu barbaaddan laa nu dhiisa. Madaa kenna osoo argitan soogiddeetti nuun firfirsinaa billaahi alaykum. Wallaahi madarratti soogidda nuun firfirsinaadha. Yoo dandeettan dawaa nuu kennaa. Yoo dadhabdan immootu kalaas dhiisaa. Dubbii hin laaqinaati dubbii dhiisaa isiniin jechuu barbaada. Kanuma inni biraa gandaan waliin qoodina. Gandaan waliin qoodina jechuun ganda keenya jaalatanii miti. Ganda ofii jaalattuu jechuun ganda nama arrabsuu miti. Ganda kee yoo jaalatte ganda nama akkamitti arrabsite? Qanii ka Jimmaa du'e Jimma ol baatee dubbattee Arsiin dubbatuu dhabee maa dhugaa dho'isine osoo arginu dhugaa dho'isuun hin taatu. Har'as ta'ee borus atis anis bor deemte jechuu jiruu duniyaa tanarra abadanittuu namni zalaalam jiraatu hin ta'u. Walumaa wal duraa duuban deemna malee wallaahi namni tokko abaddi hin taa'u jechuudha. Kana ta'uu beeka walirratti hin duudina. Arsiin arsiidha. Kales ni beeytan har'as ni beeytan. Jimmallee Jimma jechuun kana jechuun koo Arsiin akkasi Jimma akkasi jechuun ani waan Jimma qabdu Jimmarraa yoo hime rakkoo miti. Waan Arsiin qabdu Arsiirraa yoo hime rakkoo miti. Namni rakkoo jedhu asaaba ure. Waan Harargeen qabdu Harargeerraa yoo hime kun rakkoo qaba jedhee yaadu. Waan gandi waan warri Jimmaa qabu Jimma waan akkanaati maafi mushkila. Waan Arsiin qabdu Arsiin waan akkanaati yoo jedhu rakkoo miti. Rakkoo yoo jettan dubbatuu ni dandeettan jechuudha. Garuu ani ka jedhu har'as ta'ee borus Jimmaan ni jaaladha jecha Arsiin hin arrabsin. Harargee ni jaaladha jecha Jimmaan hin arrabsin. Tanuma isinii dhaama waliin qoodina wal bira dhaabbadha. Wallaahi dhugaan immootu hin baddiinsee. Wamaa adraaka jedhe Abu Mus'ab. Wamaa adraaka
dhugaa bakka jirtu rabbi qofatu beeka. Taani mootuu dhugaan ni baati. Hin hafteen seen dhugaan kaluu jirti ni baati. Kana waan taateef baay'ee haasaa isin irra dheeressuu hin barbaadu. Haganuma isiniin jechuu barbaada. Maayii kana hin jirullee akkuma beeyta ammallee dhufuu yaadan qabu garuu kanumatu na gubee gandaa wal qooduu wal arrabsu wal irratti duuluun kun na gubee dhufe malee waan birootiif dhufuu hin barbaanne. Walumaa galatti tanuma isiniin jechuu barbaada. Baay'ee baay'ee. Akkas obboleewwan xiyyaa akkuma isiniin jedhe kaayee ustaadni keenya akkasuma qabsaa'onni keenya kamiinuu onnee keessa nu jiran jechuudha. Onnee ta gubbaa kana hin baanin wayita suuraa kana sin mul'isu suuraa as gubbaa kana hin baanin wallaahi wa billaahi dhugaa onnee keessa nu jiran jechuudha. Onnee gadi fageenyatti onnee teenya keessa jiranii jechuu barbaade. Tanumaan isinirraa baafadha. Tanumaan isinirraa baafadha. Akkuma isiniin jedhe nuuf jecha wareegame har'as ta'ee borus dhugaan isaa ni baati inshaa Allah. Wallaahi ni baati inshaa Allah dhugaan isaa. Kana jechuu barbaada. Horaa bulaa galatoomaa ulfaadha. Yoo isinitti balleesse dhiifama isiniin jecha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونعم اللي الردبية سنيدام توكم ما جبيسا غندا ولين قودنا ولين جبنا ولين وانينا أمن تارا ولين قودنا دوغان نباتي هذا دوغان باتو أبسادا حاسابر إسنسال فتشيسو هندبتنا إسنين جتشو بربادا تنوان يادك يقول با. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بك ما جرتن التنجين ربي سنبرا هاجراتو سننجرا. باي باي. حاجة فيديو براتو ولدت ديبنوت وقا إسات إنما ولدت ديبو ربنا هاتاسسو هاسا هلهم باي إسني دقيفتو باي إسي كوني جيتشك يامتي جيتشو رموتي حاجة نقات.